Subhaanaka laa ilaaha illaa anta innaa kunnaa mina zaalimiina. Gaafiin teenna ta duraan si bira jirtuu fi haaroyni ol yaa'aa jirtullee deebii haa argattu yaa Rabbi nu gammachiisi. Tokkocha kiyya hoo yaa Rabbi nu gammachiisi. Jiini kuni ji'a nuu murtaahu yaa Rabbi nu taasisi. Ji'a nurratti murtaahuu miti. Ji'a murtiin isa keessa nu dhuftu tayuun si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Ilmaan teenna kaabaa kibba dhiyaa barii iddoo jirtu guutuu keessatti kaayaa ati isaan keette fageessite balaan tokko narraan argatinii yaa Rabbi na gammachiisi. Dhibdee narraan argatinii yaa Rabbi na gammachiisi. Dubartii teenna siree hin daddaayne gubbaa naa kaayuu si gaafadhe jaliiliyo. Gurbaa keenna hamileen isaa miti gaan godhatin si gaafadhe jaliilihoo. Ujoollee ija imimmaanii, ujoollee qalbiin naasuu qabdu, ujoollee halkan guyyaa harka si jala qabatte, ujoollee horii baaftee jaalala kee barbaadde, wanni isiin siin jette marti argata tayuu si gaafadhe yaa Rabbii naa dhagahi. Sii dhagahee jira yoo Rabbi ati naan jedhi. Balaan kaabaa hijaaba, ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba. Murtiin samaawaa tarraa warra badiitiif gadi baatu nama sitti amane hin argatinii hijaaba. Murtiin afaan shayaaxiinaa irra namatti dhuftullee hijaaba. Ka afaan banii Aadam dhalaa kormaa isaa irra deemtullee hijaaba. Ta halkanii guyyaa deemtullee hijaaba. Ta roobaa caamaan deemtullee hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu amaana kee keessa haa jiraatanii yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa tayanii yaa Rabbi naa dhagahi. Tan horiin taadhii horuu si gaafadhe jaliili hoo. Ka nyaatee fi ka dhuge walii haa wallaaltu. Martinuu galabaa hin dhalin jaliili hoo. Ilma qara qabu, ilma gara qabu, ilma tartiiba qabu haa horanii yaa Rabbi naa dhagahi. Ka horee lafaa qabu ilmaan narraan dhibin intalaan narraan dhibin jaliili hoo. Intalli dhiirsa rizqii qabu haa argattu ka iimaana qabu. Ilmi hintala rizqii qabdu ka iimaana qabdu haa argattu jaliili hoo. Fitnaa Yahudaa fi Nasaaraa nama keenna irratti narraan dalaginii yaa Rabbi naa dhagahi. Iddoo inni jiru guututti tika kee keessatti yaa Rabbi naa taasisi. Iddoo inni jiru guutuu keessatti tika kee keessatti yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu yaa Rabbi ati naan jedhi. Tokkocha kiyya iddoo isiillee wallaalu isii hin wallaalu. Ija hin qabdu mucayyoon harargeedha. Mucaa tokkocha ka nama saku jette yaa Rabbiyo. Hin yaaddadha ardhallee Ohio Columbus tahitti Rabbii kiyya. Eddoo isiin jirtu situ beeka. Fakkaataa isii ka dhiiraa ka dubartii ka ilma dhabee imimmaan booyaa jiru maraan waliin ilma hikmaa qabu irraa naa yaasuun si gaafadhe yaa Rabbi naa dhaga'i. Diinaallee haa horan, diinaggeellee haa horan, ilmallee haa horan, ilmiillee haa horanii yaa Rabbi na gammachiisi. Ujoollee halkanii guyyaa sitti warwaattee qe'ee duniyaa tanatti ijibbaata of geettee gaafa sitti dhufte ifaan isii dura isiitii fi mirga isii yaa'u yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi naan jedhe. Sii dhagahee jira yaa Rabbi naan jedhe. Waan ilmaan biyya teennaallee yaa Rabbi naa dubbadhu. Ilmaan Baalee Diida Alaa Jolaangannoo Sirkaa Gadab Gujii Boorana Harargee Bayaa Lixaa Shawaa Bayaa Lixaa Wallaggaa Bayaa Lixaa Jaliiliho Ardii Oromiyaa guutuu keessatti Asiyaa keessatti illee Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti illee iddoo jirtu guututti amaana kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Nama tika kee keessa jiru kanafa kee jala jiru balaan hin argatuu miimaa Rabbii kiyya simatu hime. Nama isa xiqqeessite nama fadihaa isa godhuu hedduu.